السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شما أركفونك بجمتوتا في جالة تمتوتا وردفتوتا مهيرسيتو مرتكيسانو أنهاجرات وبغن هاجرات تني سنين جتا ويكاتي أكسم أبوليوانكي يا أرانتنا واني أني سنين جتو بربادي أكما بيكا مكاتي هدو سوشال ميديا كان الردي مماجرة أبوليسا كينا كدير مرتولا نمني إساهم بيني هنجرو جتو كاتي واحد أمة أرومو برا galata guddaa galata hammana hin jedhamne qabaa jechuudha. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya mee hundumti keessanuu nama rabbiin jalaa qeebalu hin beekani akkuma amantaa keessaniitti hundi keessanuu jechuudha. Mee du'aa godhaafi maali jennaan nama rabbi jalaa qeebalu hin beekamu. Kanaaf rabbi obboleessa keenya nu fayyisee qalbii teenya hundaan nu haa gammachiisu. Wallaahi nama jireenya ofii guutuu qabsoo Oromoo tana keessatti fixee akkasuma mootu galata akkasumatti illee jaalala ummata Oromoo guutuu bira qabu jechuudha. Oromoo taatee namni mootu isa hin beekne wallaahu aalam waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaaf hundumti keessanuu hedduu takkaan qalbiin na cabde qaamni isaa bareedan sun yoo akkana jiraatu hedduu takka qalbii nama cabsa, hedduu takka mootu wanni jedhanii fi wanni godhan illee nama dhiba. Kaati wanni jedhanii fi wanni godhan illee nama dhibu waan nan du'aa'idha. Rabbiin keenya daddafatti isa fayyisee gammachuu guddaadhaan rabbiin gammachuu walitti nu haa deebisu. Rabbiin osoo hin turin osoo hin bulin rabbiin nu haa fayyisu. Nama yeroon hin jijjiirre nama mootuu yeroo hunda kaati gabrummaa Oromootiin maraatee ilaa ammaallee akkasitti jirudha. Kanaaf rabbiin osoo inni waa hin ta'in osoo mootuu qalbii teenya tana nu fayyisee wallaahi qalbii teenya nu haa gammachiisu. Hedduun namaa kaate akkuma argitan sooshaal miidiyaa kanarra hedduu takka deemaa jira. Kanaaf ammallee wanni ani isiniin jechuu barbaade irra deebi'e hundumti keessanuu du'aa jabeessaa du'aa godhaa fi isiniin jedha inshaallah. وأنت أول التدابنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما سورة قدير مرتو تنعكر من لا لاتي وان إن خيسة جرو نمو كلمة تلمامة ربي سنو مسودات لاتي سورة قامة قوتو أرجيتين هدرا ميديا رتنباسنا إني جي إدي سملي والله سريرت إني جي إيسو أرجيتين إممانك أبجو تتلت مالي بر Oromoon hundi qadiir martuu irratti iyyeeffachuu danda'uu qaba dirqama ammaan tana. Diyaaspooraan biyya hunda jirtan yaa achi naqa biyya as naqabiin hin jiru ammaan tana goofindimiin banamuu danda'uu qaba. Yeroo gabaabaa keessatti haala qadiir martuun keessa jiru wallaahi osoo suuraa qaama guutuu na bira jirtu fidee gabbaase wallaahi isinuu imimmaan qabachuu hin dandeessa. Amma suuraan tun ta yeroo itti dawwalame bilbilaan dubbisanii qaama guutuu nama bira jiru suuraa guutuu gizee osoo rabbiin ijaan akkaan argetti isin agarsiise wallaahi qadiir martuutiin jettan. Qadiir martuun haala hamaa keessa jira. Ilmi namaa hundinuu saatana waan isaarratti xiyyeeffachuu danda'u qaba. Sagalee jechaa ooluu qofti bu'aan qabu. Waan godhamuu qabu qofarratti dalaguu danda'uu qabna. Qadiir martuu wal'aanamuu qaba. Wal'aanamuu qaba. Birrii waliin guuramee qadiir martuudhaaf wanni guddaan godhamuu qaba. Godhamuu qaba. waan wal figaalanii miti inni hin fedhu haa jedhu dirqama wanni kun godhamuu danda'uu qaba. Akka inni jawuu miti inni abadan an Oromoo ofiin jiraadhe waan Oromoon barbaadu jaa laakiin garuu akkasii miti dubbii. Wallaahi nama magaalaa Manchester isa bira jiru arraan tana mana Musteefatti suuraa qaama guutuu gizee ilaale wallaahi al'aziim niin cabe wallaahi al'aziim qadiir martuu carqii keessatti akka dhume jee wallaahi niin cabe. Waan kana namni hundi dalagaa godhannee irratti xiyyeeffannee waan qadiir abbaan qabeenyaa kitaaba birrii miiliyoona kannuus shayini birrii warra waan itti miiliyoona kannuus dirqama namni kun nama Oromoo qabsaa'e nama akka namni shayinummaan anjuu kunu nagaa masgida salaatee galurraa nama qabsoo guddaa godherraa qadiir martuun nama hunda bira nama wal qixaa nama hunda biratti gahee guddaa qabu. Qadiir martuu xiyyeeffannaan keenya diyaaspooraan guutuun wal mari'annee waan godhamuu qabu godhuu danda'uu qabna.
diyaaspooraan dabbaa shamarranii jalatti teessee gumaachaa bultu ammaan tana bakki tun bakka itti safaaxanii miti. Bakka jabaa ifii oolfatanii. Jabaa ifii gaafa jaan poostii gooteetuma guyyaa 2-3 ajandaa godhame kun ajandaa akkasiitii miti. Ajandaa seeraan kabajamuudhaan gad dhaabbachuu danda'uu qabu. Hadiir martuu namni hundinuu irratti xiyyeeffatee wal'aansa isaarratti xiyyeeffachuu danda'u. Mara fayyaa qaba maal hin jiru wanni akkasii. Ammaan tana diyaaspooraan guutuu waliigalee خبية عربة جرو في خبية خيس جرو قوتو ولي قلي قوفندي مي أجايبها بني خدير مرتو وان إسا فكاتون قد لامني إسا والآنو دندون تركم خانا شير قول آتي فيديو خانا نما هون دبرا ناقا بو آلي سنك أبدا ننجرو فيديو خانا شير قول آتي نما هون دبرا ناقا ولا باك أبينيا بي خيس خطابة رمى معلقة دنكو ولا هون دبرا ناقا دياسبورا تا إيه جيفتي ودو على يلا كنابور هون دبرا ناقا شير قول آدا ننجرو خدير مرتو رصفاتات السلام عليكم.